Feeti ግን agarraa akkamii wal baruu dhabne baay'ee gaddaa jira. Akkanatti Hoolaan ariif akkanaa kun seeni. Hoolaan akka ibsaa 200 otoo kararra jiru eessaan si argareen? Jawaayyonni baay'ee jira. Ibsaa. Kanneentu himuudhaan si janaajjana. Dabbaal janaajanti dabbaal janaajanti. Daratee la wallahi እንዳንቺ አይነቱን ባገኛን asirra na hidhatta caamamaa asirra Wayi daratee ላይ Masarat. Masarat ya mangisti Hossein na fudde. Ibsa ibsa aboona misirra jabaarra dhufe wallahi billahi quuddiif gizee gizee walii quudduun numa jirti Nan beektaa quudhan deeran guyyaa tokko Quuddiif mana boonama asitti haasaa ariifa dhaqedha. Namni nama narraa ariifaa gizee dhufe niin quuddaaf dhuguma. No, anuu quudheef hin jira. Guyyaa tokko mana aslitti haasaa isaa dhaggeeffadheetin haasaa isaa akkatti nama foggoru laalee bakka anuman quudheef guyyuma sanin biraa ka'e jechuudha. Amala namaa hima beektaa. Ay የልብን ነው wallahi ፋርዳ ወና ገማ ሴቻ ሳክስም አይደለውም እዚህ ጋር በጣም ነው የምትመቸኝ። ምርጥ የአራድዬ ልጅ ናት። ብራንድም ናት፣ ቆንጅዬም ናት። እኔ እኮ ቅናት የለብኝም። ናማ ወንድ ልጅ እኮ አይቀናም ሲጀመር። ወንድ ልጅ ሴት ላይ አይቀናም እዚህ እኮ። ጋር አይ በጣም እኔ ግን በጣም ስማርት ነሽ ወላሂ። በቃ jaarsa baaleerraa na barbaadi ishii warra baalee Oromoo jaaladha. Kunoo sii fide ammayyuu. Kam inni siin jedhee jira afaan ani ዘር የለብኝም። ዘር ያለብኝ እኔ እዚህ ኦሮሞ ጋር ብቻ ነው። መጥቶልሻል። ኦሮሞ ይሄ ከሆነ አሁን ብቻ እንጂ ብራንድ ምርጥ የከተማ ልጅ ነው፣ የሮቤ ልጅ ነው። ምርጥ ብራንድ ከምርጦቹ ምርጥ የሆነ ልጅ ነው። ኩኖ ያያከን ምርጥ ዘናጭ በቃ ላይፍ እስከ ጥግ ያየው ልጅ ነው። ምንም በቃ ተፍታ ነው የሚያደርግ ቆንጅዬ ልጅ ነው። ቁመት አለው። ብቀጥንም ቀጭን ነው፣ ብቀጥንም ጠጅ ነው። በቃ ቁመት አለው ከነጋ ibsaa tuqaa jirta. አስሮ Na tuqu jira, na tuqu jira, mana majji taa'e. Hidhee tap tap si godha Waarta. faranjoota san asroo Dabbaal malee fudhu dabbaal malee. Kana laali kana ጉባኤ አድሪ kana laali ibsaa ወላ ያያ አስሮች ነው እንደ ፈረንጅ ሰቅሎ እንትን የሚያደርግሽ ሲያረጋ በቃ Jay warda. ስለሚያውቀው ነው ይህንን ልጅ ሲታ No lakki ani ijoolleen baadiyyaa Siif naa ta'a. bareedduu tana, Ijoollee nama baadiyyaa biraatti keessaayis baadiyyaa ijoollee hariifaan naa ta'a. Baadiyyaa na keessaa hariifa ijoollee baadiyyaa naa ta'a. Akkana gawiin qonnaan ta'u dhuguman siimaa. Dabbaal malee naan ta'u. No, ani hin jenne Dabbaali? ani hin jenne kami dabbaal. Hariifa bira gisee deeqee nama beektuu ni kaddaara. Dabbaaliin bar biyya keenyatti baadiyyaa xixiqqoo biyya teennaa takkiinitti bar ayinaafoo mana citaa ittiin cufatanii ni dabbaaliin ayinaafoodhaan cufatanii. Maal taate dabbaal dammoo ይሄ ጃንጥላ የሆነ ልጅ ጥላ dabbaaliin በናያቲ Dabbaal kan baantaa. zabanyaan godhatin dabbaaliin cammaan taraysiifatin Dabbaal jazbummaan isaallee sittara. Dabbaal Suudii jiru san TikTok. Ee qodaa sanii ma dabbaaliin akaafaa ka fakkaatu Naafiin akaafaa saayibaa. boqqoolloon haraman fakkaatu san dabbaaliin ka boqqoolloon akaafaa gasoo ka fakkaatu ka boqqoolloon haraman akaafaa boqqoolloon haraman san ka fakkaatu sanii hin maraadhe sii akka ee namtolchee. Yaa ibsa akkuma eegaltee xumure. Biyya keenyatti dabbaaliin bara boqqoolloon haramanii akaafaadha boqqoolloon haramanii wallaahi boqqoolloon haraman. Horii irraa kaarbooniin kaasan malee dabbaaletti jira. Ayyaa akkama jira dabbaaliin aftaamii foon nyaatee udaaneera dabbaalii waan nama ta'e. Laa ilaha. Wallaahi billaa aftaamii foon nyaatee udaane dabbaaliin. Ilmaa macaa ilmaa sanatti mahan gollaa dirii san. Ati Gollaa dhiisi dirii. nurraa dhiisi nama si bira hin jirre dhiisi muudii keenya irra deebi'i. ምን ያመጣል? እንደዚህ አይነቱን namni akka ሲላል bareeda wallahi billa እንዳንቺን አይነቱን እኔ አንዱርባ ani brand የሆነ ወንድ ካልሆነ nama takka hin heerumin qasaman billa ከብራንዶች ከኔ heeruma didee ta'a እኔ ግን መመኝልሽ ልጅ እኮ ani ibsaayyuu siin tamanyo ያለሁት ibsaayyuu siin tamazau qumbursoo kana siin tamanyau kana ibsama kana iyyuu kana maal goota itti gufattee jiidaa kana kun siin tamu waseesisee kuni lama bararee bakka bule hin beeku. Kanaaf kun siin ta'u. Dhiira xiqqoo kana mararraa na jaalatti. Sheekaa Gobbaa waan si ajaa'ibu. Inoo tanaan Amma jaalladha. sheekaa gobbaa Amala dhufee jira. qabda. Amma itti aansee Amala sheekaa qabda. gobbaa jaalladha. Amala waan qabduuf yaa. Amala qabda. Amala kee ilaalte. Amala maan qabda? Amala አንደኛ ነህ። ጸባይ በጣም አንደኛ ወንክ ልጅ ነህ። በጣም Yaa saniin na በጣም jaalladha. እኔ በጣም የምትመቸኝ ልጅ ነህ። አንደኛ ኦሮሞlee addaati. Nama quuqama nama baay'ee qabu Oromoo muluudha. Oromoo marti otoo guddatte das jedha. Qinna amma lammaffaallee nama waanyoo qabuu miti ati. Waanyoo namallee hin qabdu. Hin qabu. Qinaatii illee hin qabdu, nama rahmata illee namaa qabu. Arsittiin ni Nama heeruma. istaayilii Arsii illee qabu. jaarsan alaalaa jiran. Arsii jaarsan alaalaa warra Baalee. Duwardaa carraa kiyya irratti haqa kiyya hin dhaggeeffatu miti. Tiyya No, ni dhaggeeffadha. Biroo kiyya akkamitti dhaggeeffadha. Kiyaasee gobbee. Waardiyyaa waardaan tu mangistii ta'e bar biyya wayii adda si uuma. Biyya wayii indama aymaxxanushum manana biyya wayii adduma si uumuudha si zannaa coon shiliinish. Biyya wayii bakka addatti. Ibsaan amma laal, ibsaan dhaggeeffadhu. Ibsaa jechuun hariifa baadiyyaati. Natti tola, beektaa? Madda Ee, hariifa walaabuu baadiyyaati. Hariifa baadiyyaati sanaanuun Haa beeka. waardaa wallahi waardaa. Ibsaan bar waardaa ibsaan bar biyya wallahi wayita timirtii baratu bomboliin hoyyuu kiisii kaa'atee barata yuunifoormii keessa xiqqoo ya tashaa Ibsaa amma xiqqoo hariifni baannaan waan baadiyyaa ijoollee magaalaa caalaa bara. Wallaahi billaahi ni hartaasa. Nurra dhisoo. Wallahi yoo jibbe waardaa. Suuraa dhiisii maayiniree dhugaa keessi himte. Wallaahi Keessi himte. Haruu deema. Mucaa. Sheekaa gubbaa bu'aa Katamaa baatu. Sheekaa gubbaa. Ani Katamaa katamaa baatu. Bomboliinoo mastawaatii keessaa laaltee galaan jirtu itti duraanii xixiqqoo fardaa tana nama si godhee iyyuu namni sin beeku iyyuu qara farda waliin si arganii bada harree kana harree tana fardaan eessaa fuuti jedhaanii turanii sababa kee fardaan arrabsamaa baate harree qucaacee manna isitu qucaacee si jala kaa'ee xiqqoo nyaatee nama taate malee farda idmee la farda ilaa duutee mi'e. Wallahi idmee la Anummaan wal si barsiiseeti ishii taasiste. Nama bareedduu wallahi bareeduma isii kana biratti mul'atte malee ማንም አያውቅም ነበር። Amma akka Bareedduu አላውቅም። Saniifin hariifa baadiyyaa siin jee bara ibsaan. Bar mee Hariifni magaalaa akka nama tattabachiisa laala hariifni magaalaa. Oromoo teenya mee. Anummaan fidee waarda wal barsiisee waarda irratti naa rabsamee rabbi. Wallaahi kuuddeen ishee haaroo beekadha. ኢብሳ እዚህ ጋር ወንድ ልጅም ማለት ነው። ወንድ ልጅን በሴት አላወዳድሩም። By the way ወንድ ልጅ አይመረጥም፣ መርጦ ነው ማገባው። እሱን እያወቅ ቆዳ ማንም ከገጠር መጥቶ ነው ከተማ ያገባው። የከተማ ልጅ ታፔላ ብቻ ነው። እርድና አንተ ሀገር ኢብሳ አይመርጥም። የእሱ ሙድ እኮ እስካሁን ድረስ አልገባም። እዚህ ጋር አይገባም። ቆዳ ባዶ Namni qarshii doolaara 1000 isinii kannu sheekaa gubbaa kana naa hiitan ammaan tana jalaa na barreessa. Doolaara 1000 amma fuutanii naa hiitan akkan naa rabsee. Maaliif si tapha sammuu taphachuu lola sammuu lola maallaqaa ariifni lola sammuu beekaa wallaahi ibsaa. ቴቲብዩ ለራሴም ቁርስ በልቴ ምሳ እየዘለልክ ዶላራ 800 ተውፊitiifuu qursii nyaatee misaa zallala doolaara 800 jijidduu afuuftu fedha kiyyaanuu ni dhamaan bafiqaadee raasuuttaa sare laallu anaayyuu kenni qoda hidhaa barbaaddeemi wallaahi bafiqaadee itti asaraalloon farda fardi yemee wannoo birrii na ergi birrii caatii fardi. Daka har'a wasii Wallahi billahi ሲርጋ እኮ አንተ ዜና ኤርጊ። ያለ ናዳጋ በቃ ግማሽ normal የከተማ ልጅ ስለሆንሽ እኮ ነው የጠየኩሽ። ላክልኝ። እዚህ ጋር አንደኛ እዚህ ጋር ወላሂ ስራ የለኝም። አብሽር። Dalagaalleen qabu fardaati jedhi har'aa ግማሽ ቅሜ ነው የገባሁት እና uummanni baadiyyaa kun katamaa Silkii keetii fi akkaawuntii kee na ergi. Na ergi, siifin erga wallahi billahi siifin. Akkaawuntiin qabu kama namaa si erga akkaawuntii ስራ የለኝም። ከየት አመጣለሁ? የለኝም ስራ እኮ። Okay. Maali follow baay'ee qabdaa beeksisa ምናምን maan hojjenne? Beeksisa asitee waa katamaa keessa jira. Katamaa Eessa jirta? ጨፈራ ቤት አላየ በሻይ ቤት ይዝናናል jedhan. Mana uffataa shan moojaatu jira biyyaan jiru kan. Beeksisee birriin dhumattee jirti. Biyya kam jirta? Laa nama baay'ee si biraa dhugaa dubbachuuf. Wallaahi uffata torba moo saddeettu jira asitee san beeksisee fite ittiin qama'e amma maqaan dhaamu. Maqaan hin dhaamu bardaatu. Daamu daamu. Wallaahi billahi. Taatoo Du'ee qabda. jira. Kan maal taatoon sun aboo kiyyamaa fi haadha kun Alhamdulillah. Anta gaangistara akkamati? Alhamdulillah jedhe. Alhamdulillah jedhe fardaa xiyyalaan. Mana hidhaa turte. Argite Amaaranyadha. Maal jaa kun? Alhamdulillah jedhe. Asitee mullaachii ደግሞ Alhamdulillah jaa. Yaa ይኸው እዚህ ጋር አማርኛ ነው። Urjii Amma adda laphee wanni waardaa agarsiiftuu fi ibsaan hin qabotteeti. Konka faasii kaafattee jirti. Faasii warri keessan quraanii fara asirra kaafatte. Ibsaa Konka oola. diratiin qabdu Ana ibsaa. alhamdulillah Ammaalim jedha. beeka. Ko የራሴ ታሪክ እኮ ነው። Ati faasii Taatoon agarsiisaa jira. Taatoo anis taatoon hin qabaa bara. Haalli inni koone. Wannoo cabdu. Taatoon hin qabaa bara anis. አንቺ ብራንድ ነሻ፣ ብራንድ ነች። ብራንድ ነገር ነው የምትነቀሺው። Yoom akka isaa taate yoom akka isaa taate ati abaaboo faa kaafattaa billaacha faa kaafattaa ani yaarrifishallu እኮ እዚህ ጋር ድርማማ faa jettee barreeffattaa ድርማማ faa jettee barreeffattaa. Kuni konkaan baasii irra kaasee baasii warri ድርማማ ማለት እኮ ትልቅ ትርጉም አለው እኮ ባይ ሂከ ባይ በጣም ቀባበር አለኝ። እኔ ስላለኝ ነው።